Jirra jirtu hordoftoota Goora Tube. Baga naa jiraattan, baga rabbii yoonaan isin eege isin jecha har'a biraankii ajaa'ibaa tokko bilbilaan qabadhee isiniif dhiyaachuuf deema. Biraankiin kun naaf tasaakkaa yoo naaf tasaakkee tasaakkee jedhama waan tasaakkaa jedhamu biraankii akka naaf tasaakkaatti irra deebi'ee hojjechuun irraan oolu. Garuu inshaallah abdiin qabaa ni tasaakkaadhee jala sararee waan abdii irraa qabuuf saahiba kiyya tokko jira nama silaa akkaan walitti dhiyaannu uma hundaafuu sirriitti jechuudha nama waan akkanallee na shakkadhellee abdii hin qabu. Mucaa kana amma niin dawwalaa fi reefsii dawwalaa naa miskool naan jedhee ture. Nin miskoolaa fi yogguu naa deebisee sitti hajamaa jedhee ni ture. Maaliif ati baqa dhimma kiyya maal ani maal si balleessee dhimma kiyya waan dhimma kiyya haasayaatiin hin kaati karaarra deemaa ooltu maa inni rakkoon kee fi baqa waan akkana akkanaa jechoota rifachiisaadhaan ni eegala waan jedhu walumaan laallaa hangasiif turtiin keessan na wajjin haa ta'u. في كل دار. Alo. Hello. Aywa, assalaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullah. Akkami habibi, nagaa? Nagaa Allah, alhamdulillah. Zeeni keessaa hin qabu barsaadhaan si'achi yaalee ture. Anis torbii kana bara hojjaan malee kan qabu beeku. Lakkee siin jedhu nama bira jirta? Nama bira jirta? Laa abboo, gara alaa kana raawwamaa na bira. Haasa'uu hin dandeenyaa ree? Wallahi akka feetetti keessaa baatu. Wallaahi. Koo ibannaas aarii kee gammatuu waaqa tokko yaani anillee dhallaalatuun ooltu jedhee si dawwalu duratti wanna yaade wayii jechuudha. Laa madri ani garuu jechuun san ta'aaf san ta'uu dhabaan hin beekne. Tayyib, maal mee maal hubannaas? Yaani ati maal gammatte mee? Ani akka gammatetti waa'ee keetii qaayidii keetii sun sitti hin kaane natti hin himne, deebisee immoo achi as hin hubanne, uummanni sitti deebise sirraa dhaabbatee waan jiru sana sana ofitti ilaalee waan saniin achitti garuu hin beeku waan bira. Wallaahi beektaa, sunillee dhimmi sun osomaa jiru iyyuu ani jechuun dhimmi an xiqqoo sitti ilaalladhee dhimma sanillee osoo hin taane jechuun beektaa, namni tokko gaaccetii walii himuunis jira, waa baay'ee waliif himaa, namni kun garaa waliif qabaa, bakka waliif qabaa, haga tokko kabaja waliif qabaa, hagam akka an si kabajus ni beekta atillee bal'iste. Damoo kabajaa waan guddoo tokko osoo waliif qabanii waan xixiqqoodhaan yogguu kabajaa tana walirraa balleessan xiqqoo namatti hin ulfaatu. Narraa ulfaata. Maal ulfaanni ulfaata. Garuu an ammootu yeroo akkas naan jedhanii natti himaniitiin hin jedhan dammootuyyuu ani waan akkanaa gonkumayyuu jettallee yaaddallee jedhee yaadellee hin beeku. Namni ilmi namaa garuu kaka amanamu rabbi tokkicha. Saniifuu jechuun baay'ee tokko wallaahi agarraallee si gaafa. Araburraa baya jettee yaaddee yookaan namni sitti. Jechuun jechootuma waan anaaf si waliin haasoynee turre beektaa kana dura. Si galee. Akkan amma san jechuun. Fakkeenyaaf akka yaadannootitti mee waan yaani ati natti himtee yookaan anarraa nama raqqabe namarraa si raqqabe. Amma bara maal jedhan beektaa, akka darabuun kun waanuma kee akkana lafaan kaa'u maal jedhaniiti, akka waan ati agartee waan guddaa hojjete waan kiyya mawdu'a godhattee haasoytee fakkeessaniitiin waan kana kana jedhaniitiin addaan baasanii kana wanni jedhanii yommuu ta'an jechoota akkanaa kana sitti himuudhaaf natti ulfaata beektaa, afaan kiyyaayyuu bahee dubbachuun baay'ee tokko na ulfaata, garuu wanti akkanaa kun yaani simarraa bahe yaani wanti akkanaa kun jechuu barbaadeetti malee anillee Waan kana jedhi ka waan kana jedhe fu'isha hin jiraami. Wallahi rabu sirrii miti beektaa wanti akkanaa kun garuu. Hagam tokko hagam tokko akka si jaaladhullee hin beekta, hagam takka akka si kabaju ni beektaami. Kana beeka, beenaan iyyuu barra wanni kee gartee yookaan kee dhaggeeffatu jira malee osoo nam dantaa walitti hin qabne yookaan ammoo gartee dhimma walirraa qabaachuu hin qabnu taate hagaan si keessummeessee yaada keessa hin baasisu si gale. Sa. Immoo of beeka waan ta'eef waan kee immoo mata duree godhadhee haasa'uudha miti. Maata dibicha akkamitti akka yaaddee isillee yookaan waan kana waan ana aarsu arabuun ni haasa'ettee akka fudhattee isillee immoo sadarkaa kan geesse na dhiba beekte. Jechuun ani barbaa akka dhagaye turee jira jechuun haga irraatu obsee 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 dadhabee naanna ulfaatee naanumaan sitti achi dhufe malee ani sitti illee dhufuun barbaadu beekta. Tureyyuu jechuudha akka waa'ee ammeenya garaa keessa kaawwattee turteeyyuu ba. An bubbuleera akkas guyyaa 5 caalaa inni torbeef deema walumaa galatti. Eshi maal waan kan jedhi waan ati yookaan akka turtee immoo narraa ba'e jettee si yaaddu maal yaadachiisne mee dhugamatti waan narraa ba'e waan fakkaatu yoo ta'e haalli nu fudhadha yookaan waan anaan fakkaanne ta'a mungkin. Jechuun ani bara waanuma sitti mee afaan kiyyaan sitti mee namarraa dhagaye bara raruu maal taasisa jechuun Waan kana maan jenne retayyo. San maaluma jedheettiin sitti masaa bannaatani. Akkamitti arabu barra Waan kana waan namni siin jedhe sana natti himta waan kana jetta jedhan jedhe arabuun jedhe sitti hima akkuma sana waan kana jetta oma namni siin jedhe samma waa silke wanni gootee haasoftamoo moo sila. Tiyya tana irraa waliin sii qusadhe qaba. Nafsii tiyya irraa har'aa miti kalees dheengaddas ta'e hagam takka bakka siif qaba ni beektaa. Kanaaf beekas dhaggeeffatu jira. Tayyib akkamitti yaalan jechuun bar jechoota akkanaa kana sirra yaanis jechoota akkanaa kana situ osoo dhageettee dhufteetiin natti himuu qabda. Ati illee garuu ammoo waan kana na'uma ati ofii keetti dubbattee geessitee ani akkamitti dhufeetiin si gaafadha. Si dhagaye malee ammeenyi jirtu ani namni dhagaye tokko hin jiru namni waa'ee kee natti naasofne waa'ee kee namatti naasofnetti beeka. Erga dhageette immoo waan kan dhagaye nam kana waan aan jedhan jirtu. Hundaafuu homaati miti ima darba wanti hundinuyyuu beektaa maqa teeyaaftee tun akkaatti illee bilbilaan illee xumuramtuu miti himaateettu gaafa rabbi jedhe tokko Ani hin dhufa galaa hin dhufna. Rabbi maal gaafni rabbi jedhe dhumatu guyyaa martuu gaafa waan ta'eef bakka hin dhufa alatti bira dhufee kallattii naasofna. Yoomi? Boru kama kataro boru ah boru mee garuu nama tokko bira deemuun oolu iftaan hin dhufa galaa. Wallaahi. Wallaahi. Habibi habibi yaa galbi. Si. Maal wal bitare? Biraan si godhe irra sirraa dalagadheera hagam takka. Shakkinne shakkinne akka dubbii isaa harka ol keessa deemti beeka. Kana caala baay'ee si oofuu deedu malee silaa ima si fidalle beeyta qaamaan. Akka dhuftu abdii sirraa qaba. Bakka inni dalagde walumaa galatti agarteerta. Fataa akka almuu atummaan atummaan fataa jedhe rakkoon qabu addeen qabu. Garuu maaltu si dhagahame ta'u dhugaa takka. Wallaahi billahi numa raachite numa raachite almuun banne maal abboon akka namni fashiisu hin jiru akkas ta'u. Yaa dhuguma takka mee hagam takka si dhagahame garuu mee tama haqaa takka jechuudha. Maal dhagamne reebannaa ture waan jedhee si deebisu dhabee barra yaani osoo yookaan immoo waan natti haasofte haasa'eera ta'e akiid mumkin natti rifachiisuu waan ofii haasa'e waan ta'eef bakka haasa'e yookaan immoo hin jiraa mire tika gadheellee baafachuun dadhabu. Ayyee hordoftoota yuutuubii kiyyaatiin maal jettaan? Viidiyoo kee ammoo Jiraa mire yeroo kam ilma namaatiin si kompiitarri akka shawwadamu immoo asuma dhaabaasi. Afaan illaa kan rifatte garuu piraankii kana guyyaa baay'ee itti yaadee ture siif jechuudha. Guyyaa 4-5 ga'eera dhugaa rabbi dubbachuudhaaf naaf hin mijanne haalli. So kanaafiyyuu sii seenee jiraarra. Dhaamsa kennee akkuma walumaa galaatitti maal dhaamtaaf? Akkuma walii galaatitti waa'ee viidiyoo kana ilaalchisee miira hirribaa keessa tureyyuu hedduu na dammeesse. Walumaa galatti beeka. Mufiin booda akkuma yookaan immoo gaddaan booda gammachuun jiru sana walumaa galatti beeka. Natti toleera. Gammachuudhaan miti. Dhumarra gammachuun goolabame. Ayi viidiyoon gadhiifamuu rakkoon hin jiru. Hayyamamaadha. Taati. Andee yoo namoota yoo nun bohaarsine immoo eenyu bohaarsare.